Fordu ijo. Hari ini saya nak bercakap Ethiopia of Korea kibat dan cuma kan itu tahu Korea kibat awak cakap dengan Mr. Rome Abiy Ahmed Himan. Kaina Maribiya Lissaf Partilin Siyasa Gaye Sani Baachu Akka Kaban President Timoth Mana Noromia Shimallis Abdiisaw Bachisan Oduwan Madena la ke saf la no biya le sa Afrika ke parti ge ge famen parti kongresi biya le sa Afrika ke baulant ma ko ta sotro ma boda ango ko do kam Harkafun ya kamol tan kabajam to tadawo to takenya ITV afan romo rawdu wan galgala kanaf ko pefanne kabanne dia ne jirawdu wan kanne sinitte mon kanisi wajjen turu an mirkana ta dasati sinisnu wajjen tura minister romo Abiy Ahmed presidenti Korea ke ba yun suq yol wajjen mariyatan president yun jila mot ma Ethiopia minister romo Abiy Ahmed indurfame wajjirasani tisimataniro dure wan biyo talamani de mota hariro gamlame fi waltain so tadnaide rat mariyataniro Maricha Bodas, Komishini Faramala Maltuma Ethiopia fi Komishini Faramala Maltuma af Mirgota Namoma Korea Kibagi Dutti Waltain Simalati Famera. Projecto Tawagota Frandufan Ojira Olan Kura Tokov de Gas Financi Dollara Biliona Tokos Malati Famera.
Ministeerri muummee Abiy Ahmed daawwannaa Kooriyaa kibbaatti taasisaa jiraniin iddoo awwaalchaa biyyaalessaa Kooriyaa kibbaatti abaaboo yaadannoo ka'an. Giddugalli awwaalchaa biyyaalessaa Kooriyaa kibbaa kun magaalaa muummee biyyattii Seewulitti kan argamudha. Jilli hooggansa olaanoo mootummaa Itiyoophiyaa ministeerri muummee Abiy Ahmediin durfame daawwannaa Kooriyaatti taasisaa jiru kanaan cinatti yaa'ii Kooriyaa Afrikaa yeroo jalqabaaf gaggeeffamu irrattis ni hirmaata jedhameera. Ministeerri muummee Abiy Ahmedii fi giiftii duree Zinnaash Taayyachoo Kooriyaa kibbaatti siidaa yaadannoo waraana Kooriyaa daawwatan. Jilli mootummaa Itiyoophiyaa ministeera muummeen durfame magaalaa siidaan yaadannoo kun itti argamu Chaanchiyoon yemmuu ga'an simannaan ulfinaa taasifameefii jira. Ministeerri muummee Abiy Ahmedii fi giiftii duree Zinnaash Taayyachoo siidaa yaadannoo waraana Kooriyaatti abaaboo yaadannoo ka'aniiru. Jilli ministeera muummeen durfame kun giddugala yaadannoo loltoota Itiyoophiyaa waraana Kooriyaa irratti hirmaataniif hojjetames daawwataniiru. Giddugalichi wareegamni loltoonni Itiyoophiyaa humna nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii wajjin ta'uun kaffalanii fi gumaachi Kooriyaaf taasisan kan itti yaadatamudha jedhameera. Kan hojjetames hariiroo seena qabeessa Itiyoophiyaaf Kooriyaa kibbaa caalatti cimsuuf ta'uunis himameera. Ministeerri muummee Abiy Ahmed simannaa Kooriyaa kibbaatti isaaniif taasifameef pireezidaantii biyyattii Yoon Suuk Yeol galateeffatan. Ministeerri muummee Abiy Ahmed erga fuula miidiyaa hawaasaa isaanii dabarsaniin hariiroon egeree Itiyoophiyaaf Kooriyaa kibbaa cimaa fi damdaneessa ta'e akka itti fufu amantaa guddaa qabaachuu ibsaniiru. Simannaa ulfinaa pireezidaantiin Kooriyaa kibbaa Yoon Suuk Yeol jila isaaniif taasisaniifis galateeffataniiru. Hariiroon Itiyoophiyaaf Kooriyaa kibbaa waggoota 60 ol kan lakkoofsise ta'uu kan eeran ministeerri muummee Abiy Ahmed hariiroon egeree biyyoota lamaanii caalatti kan cimu ta'us abdii qaban ibsaniiru. Hariiroon Itiyoophiyaaf Kooriyaa kibbaa jaarraa walakkaa oliif kan itti fufe ta'utu ibsama. Daawwannaan ministeerri muummee Abiy Ahmed biyyattiitti taasisaa jiran hariiroo garlamee biyyoota lamaanii caalatti akka cimsu abdatameera. Saxxoota Shooma. Kooriyaan kibbaa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1963 walitti dhufeenya dippiloomaasii hundeessiteetti. Imbaasii ishees bara 1965 Finfinneetti banuun hojii eegalteetti. Itoophiyaanis walitti dhufeenya kana daran cimsuuf si'a walitti imbaasii ishee banuun waggoottan darban walitti dhufeenya mirkaneessiteetti. Walitti dhufeenyi Itoophiyaan Kooriyaa waliin qabdu kan yeroo rakkinaa qorame ta'uun ni yaadatama. Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1950 waraana Kooriyaatti muddateen Itoophiyaan humna waraanaa qaanya'u jedhamu erguun dhaqqabduu gaafa rakkoo ta'uun deeggarteetti. Dimokiraasii fi walabummaan Kooriyaa kibbaa akka eegamuuf gochaa seenaan hin irraanfannes oolteetti. Akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2023 walitti dhufeenya dippiloomaasii isaanii waggaa 60ffaa yeroo kabajanitti walitti dhufeenya gama daldalaa investimentiin akka babal'atuu fi waldeeggarsa hawaasummaa irree akka jiraatu waadaa waliif galaniiru. Biyyoonni lamaan gama anniisaa geejjiba misooma baadiyyaa fayyaa fi barnootaa wal ta'uun kan waliin hojjetan ta'uu waliif galaniiru. Bara 2018 daandiin qilleensa Itoophiyaa kallattiin gara Kooriyaa balali'uu eegaluun isaa waldeeggarsichi caalmatti akka cimuu fi rakkoon gama ijaarsa bu'uraalee akka furamuuf carraa kan kennedhas jedhameera. Jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi hooggantoota biroon waggaa arfanarraa mari'atames walitti dhufeenyi biyyoota lamaan gidduu jiran kallattii garaagaraan akka waliin hojjetan kan dandeessi ta'uun himameera. Daawwannaa ministeera muummee fi giiftii duree Zinnaash Taayyachoo kun walitti dhufeenya biyyoota lamaanii cimsuuf hawwii qabatamaan mul'ate ta'uun amanameera. Gama biraan Itoophiyaan akka seensa balbala dippiloomaasii Afrikaatti kan ilaaltu Kooriyaan kibbaa guyyoota booda mariin Afrikaa waliin taasistu walitti dhufeenyi caalu akka argamu abdatameera. Walgahii Kooriyaa Afrikaa waxabajjii 4 irraa jalqabee guyyoota 2 turu kanarratti jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu marii hooggantootaa kanarratti kan hirmaatu ta'uun ibsameera. Walgahiin Kooriyaa kibbaa si'a walitti gaggeeffamu kun walitti dhufeenya Kooriyaa fi Afrikaa gara walitti dhufeenya tarsiimaatti kan jijjiiruu fi waldeeggarsi caalu akka jiraatu kan kaayyeffateedhas jedhameera. Walgahichi boruu keenya waliin ijaaruun guddina walootiif mata duree jedhuun kan gaggeeffamu ta'uunis himameera. Walgahichi Kooriyaan kibbaa walitti dhufeenya gama diinagdee, daldala, humna waraanaa fi
walitti dhufeenya beeksisa aadaa idil addunyaa babal'isuuf karoorfatte dhugoomsuuf kan fayyadamtuudhas jedhameera. Haalli teessuma Afrikaa fedhii tarsimamaaf yeroo barbaadamu kanatti rakkoolee addunyaa qoran kan akka jijjiirama haala qilleensaa wabii midhaan nyaataa waliin ta'uun siifan jira agarsiisuuf walga'ii bu'aa qabeessa akka ta'u agarsiiftuuwwan garaa garaa akka jirus himameera. Walga'ii Kooriyaan kibbaa yeroo jalqabaaf qopheessitu kanarratti biyyoonni Afrikaa 48 ni hirmaatus jedhamee akka eegamu himameera. Waan nagaa yaanii hatan waraanaan furmaatiin itti kennine chuun gowwummaa. Nagaa jiraatu namni ba'ee gala. Nagaa jiraatu namni dinagdee hojjeta. Yoo nagaa hin jirre hin hojjetan. Waan nageenii lubbuun nama mabatti. Maaf ol miina? Nagaa kenna ammoo kootti nu eegi mootummaan jennu matta eegachuu jira. Aadmalee wal waraanuun aadmalee aadaani wal mari'achuu taata. Waan quufaa quufani ittiin fidaman waan hin quufiin wal gaafate. Yoo kaatu Oromoo yaaddi caalata kan kee guldeemu. Yoo akka Oromoo yaaddi caalata daandii naan qabate qajeeltu taate kiji guldeemu. Nagaa kennu fi eegan. Haki suruphaa qabee haki mooyyalee nagaa kenna malee numatti eegachuu jiru. Waan hin quufiini Oromoo walaa gaafatu. Gaaddisaa yaamtee walaa gaafatu. Beekaan beekaa jettu. Wallaalaan wallaalaa jettu. Tunaa dadhaloota hin haa Oromootti waliin jedha. Aadaatti aadmalee aadaa tolchu malee aadmaleen aadaan tolchu. Kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromoo irraa oduuwwan tamsaasa kallattiin isin bira ga'aa jiranidha. Qaamoleen magaalaa Finfinnee bakka bu'uun marii biyyaalessaaf ajandaa walitti qabuu irratti hirmaatan marii isaanii itti fufaniiru. Boqonnaa marii ajandaa walitti qabuu ebila 21 irraa eegalee gaggeeffamaa jiruun bakka buutonni paartilee siyaasaa, dhaabbilee siivilii, kutaalee hawaasaa, namoonni bebbeekamoo fi qooda fudhattoonni biroon hirmaachaa jiru. Namoonni magaalaa Finfinnee bakka bu'uun yaa'ii marii biyyaalessaa irratti hirmaatanis filatamaniiru. Haaluma kanaan har'a qaamoleen magaalaa Finfinnee bakka bu'uun ajandaa kennan ajandaa isaanii irratti marii itti fufaniiru. Dargaggoonni magaalattii fi qaamoleen hawaasaa garaagaraas maricha irratti dammaqinaan hirmaachaa jiraachuu himaniiru. Magaalaa Finfinneetti mariin ajandaa walitti qabuu caamsaa 21 eegale kun hanga caamsaa 27 akka itti fufus ibsameera. Adeemsi marii sadarkaa biyyaalessaa kaleessa bakka ministeerri muummee Abiyyi Ahmadii fi hooggantoonni olaanoon mootummaa federaalaaf naannolee argamanitti eegaluun isaas kan yaadatamudha. Hojiileen mootummaan Itoophiyaa filannoowwan buufata galaanaa babal'isuuf hojjetaa jiru cimanii itti fufuu akka qaban ibsameera. Yuunivarsiitiin Finfinnee Hawaasaa Loojistiksii Itoophiyaa waliin ta'uun imaammata filannoolee buufataa fi qormaatilee dameecha irratti mudachuu danda'an irratti mari'ateera. Muktaar Abdallaa gabaas dabalataa qaba. Itoophiyaan bara 1980 keessa daldalli ishee bahaa galaa toonii miiliyoona 1 kan hin caalle ta'uun kan himame yoo ta'u sadarkaa guddina biyyattiin amma irra jirtuun kun dachaa hedduun dabaluun himameera. Babal'inni filannoo buufata galaanaa Itoophiyaan taasistu guddina dinagdee isheef qofa osoo hin taane kan biyyoota naannawichaafis qooda guddaa qabaa jedhameera. Ikoonoomii edgataachin waannanyaa qulfi nagarnu. Dinagdee keenyaaf furtuu isa ijoodha. Addunyaa har'a akka barbaadan taasisaa kan jiran biyyoota dinagdeen misooman jedhamaniidha. Siyaasa irrattis murteessuun kan danda'amu dinagdeen yoo irratti dabalameedha. Filannoo buufata galaanaa dabaluun guddina dinagdee keenyaa saffisiisa. Naannawichattis qindoomina naannawaa uumuun sosochii dinagdee si'oomsa. Yuunivarsiitii Finfinneetti sadarkaa pirezidaantii ittaanaatti itti gaafatamaa waajjira pirezidaantii kan ta'an Dr. Maatiyoos Sinsarmuu Itoophiyaan babal'ina lafaa qabduu fi lakkoofsa uummata isheen wal qabatee buufata galaanaa dabalataa akka ishee barbaachisu himaniiru. Diversification yoon amaaraaj guddaa himaa adeemsa. Tinkileenyaan istiraateejii guddaa immoo daayiversifaay maariga allabbiin. Waan hunda wal simsiisuun waan fedhii irratti hundaa osoo hin taane dirqama. Biyyi keenya bal'inas waan qabduuf sarara tokko qofaan ala baasaa fi gara biyyaa galchaa hawaasa fayyadamaa taasisuu tarsiimoon jedhu bu'a qabeessa miti. Kanaafuu filmaata biraatti dabaluun tarsiimoo sirriidha. Itoophiyaan qabeenya dooniiwwanii fi qabeenya loojistikii qabduun fe'isa biyyoota ollaa deddeebisuudhaan sosochiin daldala qaxanichaa akka si'oomu taasisaa jiraachuu kan himan ammoo hojii gaggeessaa itti aanaa tajaajila galaanaa geejjibaa fi loojistikii Siraaj Abdullaahiiti. Biyyoota Afrikaa Sahaaraan gadii keessaa biyyoota galaanaan waliin daangessine taate keessaa biyyi kaampaanii galaanarraa qabdu Itoophiyaa qofaadha.
keessumaa kanarratti biyyoonni alaa damee kanaan meeshaalee isaanii akka ala baasanii fi alaa galchaniif carraa waan nuuf kennaniif carraa guddaa fidee dhufa jechuudha. Yaadni filatamaan buufata galaanaa haaraa mootummaan erga dubbatamuu eegalee kaasee biiroo dhaabbata mooyyaleetti baruudhaan sosochii keenya cimsaa jirra. Itoophiyaan buufataalee galaanaa ishee yoo babal'iste sosochii daldalaa qaxanichaa kan caalaatti si'oomsuu dandeessisudha jedhameera. Horsiisee bultoonni qabeenya argatan irraa qusachuun dinagdee isaanii cimsachuu qabu jedhame. Leenjiin ijaarsa dinagdee horsiisee bulaa fi qonnaan bulaa aanaalee godina Booranaa gaggeeffamaa ture xumurameera. Horsiisee bultoonni leenjicha irraa maloota qonnaa ammayyaa fi horsiisa loonii ammayyaa irratti hubannoo gabbifachuu dubbataniiru. Hubannoo argatan hojiirra oolchuun dinagdee isaanii fooyyessuuf kan hojjetan ta'us eeraniiru. Bulchaan godina Booranaa Abdusalaam Waariyoo horsiisee bulaa naannichaaf deeggasa barbaachisu gochuun leenjicha hojiirra oolchuuf kan hojjetamu ta'a jedhan. Itti gaafatamaan ijaarsa waajjira paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa namarraa bulii gama isaaniitiin leenjii kennameen oomishaaf oomishtummaa guddisuu irratti xiyyeeffatamuu ibsaniiru. Sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaan kilaastera baadiyyaa Abdurrahmaan Abdallaa dinagdee hawaasaa horsiisee bulaa fooyyessuuf guddina biyyaaf oolchuun murteessaadha jedhan. Qabeenyota naannawaa horsiiseen bulaatti argaman misoomsuun hojii xiyyeeffannaan irratti hojjetamuu qabu ta'us hubachiisaniiru jechuun waajjira koominikeeshinii godina Booranaatu gabaase. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetti ganna kana tajaajila lammummaa birrii biliyoona 5 tilmaamamu kennuuf qophiin taasifamuun himameera. Hojii tajaajila tola ooltummaa ganna kana sadarkaa bulchiinsa magaalattiitti 7 dura kantiibaa Adaanech Abeebee eegalchiisaniiru. Hojichi dameelee garaagaraan cimee kan itti fufu ta'uu koomishiniin qindeessaa bulchiinsa hirmaannaa uummataa fi tola ooltummaa beeksiseera. Koomishinarri koomishinichaa Abrahaam Taaddasaa haaromsa dabalatee ijaarsa manneen 3,500 raawwachuun lammiilee 17,000 ol fayyadamoo taasisuuf karoorfamuu beeksisan. Hojii ijaarsaaf haaromsaa manneen lammiilee harka qalleeyyii dabalatee dhiigaa arjoomuu, maaddii qooduu, biqiltuu dhaabuu, tajaajila tiraafikaa fi deeggarsi barnootaa hojiilee tola ooltummaa gannaan irratti xiyyeeffataman ta'uu ibsaniiru. Waliigalaan magaalattiitti hojiilee tola ooltummaa irratti lammiilee 2,000,000 ta'an hirmaachisuun jiraattota 1,200,000 fayyadamoo gochuuf karoorfamuus himaniiru. Hojii tola ooltummaa ganna kanaan tajaajila birrii biliyoona 5 tilmaamamu kennuuf qophiin taasifamuu beeksisuu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Nagaa nam cufaa tokko. Nagaa nuu mala. Duub haadhi gisa galgaraatti san baattetti isa yaamuu jiru ijoolleteen tabarri gargari nu aarsitaal jirtu. Haati teessani isa waamti. Atteessan hin boochina. Atteessan garaa rarraasina. Kootta gala. Waamicha haadhaa isinii taasisa. Ilmaan tiyya. Ani haati teessan yaaddoo gara lamaa qaba. Ilmaan tiyya. Ka mana jiru si hawwe ilmaan tiyya ati ka ala jirtu haadharraan ulfaatte utaalte ilmaan tiyya isinii jedhe hanfalaa hiikkadhe ilmaan tiyya isinii jedhe siinqee diriirse ilmaan tiyya hanga hanfalaa laalaa ilmaan tiyya garaa dhalaatiin isin kadhe ilmaan tiyya harma hoosisaatiin isin kadhe ilmaan tiyya naagalaa ilmaan tiyya naagalaa nagahaan naagalaa. Siiqqabbee waraanaa dhaabbataa malkaadhaa jedhaa tulluudhaa jedhaa. Sirna gadaa cabe kana waliin deeffanna du'aan safuu qaba du'aa waraabessi nyaate kufiitiin dhufe labsii ba'e kanatti nuuf itti nuu koottaa malkaadhaa jedhaa tulluudhaa jedhaa waaqaa jedhaa lafaa jedhaa labsii ba'e kanatti fayyadamaa too gara nagaatitti nuu deebi'a. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa bakka bu'oota paartilee siyaasaa naannicha keessa socho'an waliin dhimmoota waqtaawwaa fi misoomaa irratti mari'atan.
tigafatama wajira parti badadina dame oromia obofikadu tasamada balate misensonne parti le siyasa oromo heddun maricharra tirmataniru misensonne parti le siyasa kunnen jijirama astiye fanno motumano jiwan misomaf kenne hojjeta jirun jijiramne qabataman hoji misoma ratti mulata jirachu ibsani jiru hoggantonni fi bakka butonni parti le siyasa projecto tamotumana noromiatin magala finfinne keta tijarama jiranda wachun presidenti motumana noromia bushimali sabdi sa hojinis mariataniru gamon media complex yobien finfinne tijarama jiru gamomana murti wali gala oromia fi ijarsi gamoka jelcha policy nanno oromia projecto ta dawatamani sani joda tiga fatmanu ajira presidenti nanno oromia dr abdulaziz daud hojile motumman jiru jirenya lamile fo yesuf hojjecha jiru mari kanaratti de saniru jijira madura fi jijira mamboda hojile hojjeta maturani fi jijira motajiran akkasumas qormatile mudatan ka saniru hogantoni fi bakkaboni partile siyasa walta jichara tirmatan hojile misoma godenale arsif bale akkasumas magala fi finnet projecto tajara majiran da watanit gamadu himaniru hojile misoma hojjeta majiran egere biyatti fabdachi sa tawu kaniman hogantoni fi bakkaboni partile siyasa kunne nagenya wara fi do fundu hojjechu ka ajadan milkana mari biyo le safis kantum santa weraniru hogganan wajira parti badadina dame oromia bofikadu tasamma motumman marin rakole jiran furuf yo mille ko pada ajadan hojleno jetaman e bufedi misoma manika buwajin yo ilalam amalle kana chalatto jechunu gafata ajadan rakole kenna tajajila walqabatani jiran furufis tarkan file gara gara fudata majirachu eraniru presidenti motumana no oromia bushimalis abdi sa gamasanitin iyumma balle su demokrasi dagaksof nagenya mirkanesof partilen siyasa arkawal kabanne tokumman ojjechu kamna jadan milkaina mari biyalessa fundu tumsu kaba kanjadan president chimallis yado tamu matafayedan ratti partile siyasa waliyen mariachun walon ojjechu motumman kopi dasjadan mana mari walo partile siyasa nanno oromia chimsu ofis kan ojjetamu tau himaniru godina wallagga litabulchi samagala gimbitti ojin kenna tajajila lamumma ganna egalamera hojichi mana arkakalleyi ijaru sudani kan egalame godini chatti jiota ganna dufan manne lamile arkakalleyi ijaru fi harum sudabalate ojiwon tola oltumma garagara tufinsan ni hojjeta musjedamera hojichara tikamule nawasa garagara fi dargaggonni kan nirmatan tawunes imamera kantiban magala gimbi galila darso ojin kenna tajajila lamumma rakko awasai ku kesatti ko dawlana akkabu himun kama galichattis hojichi cime kan itifufutawu himan bulchan godena wallagalita salamon tamru duda walgargar saw manoro moqabu motumman labsidan deggarun hojiter gagalamias buan qabataman argama akajiru himaniru hogana ittiana biro communication oromia getachu banti gamaisanitin hojin kenna tajajila lamumman anno oromia ti faida eddu argamsisa jiraachu edan kesattu jirenya wasafo yesu kesatti gay olana qabachu himusani wajir communicationi godena wallagalita gabase jira kanda wachajir tani TV afano romo raudu wantam sasa kalatini simbira gajra nida kabajam tota da watota kenya garaudu wamantena la rarga netancha filano biyalesa afrika kibba gegefamen partin kongresi biyalesa afrika ulantuma wagota sodoma boda angu koduf dirkame gegesuma biyatif sagali warbach suguta chuda bun parti kongresi biyalesa afrika rako waltata biyatin kesa jirtu falahara fidumala abdijadu kabachu lamilem biyati majiru muktar abdallah kabasa mantenga ragara kende sera
filannoo biyyaalessa Afrikaa kibbaa marsaa torbaffaatti bana gaggeeffameen paartiin biyyattii waggoota kurnan sadiif olaantummaan injifachuun biyyattii gaggeessaa ture. Koongireesiin biyyaalessa Afrikaa olaantummaa duraan qabu dhabuun paartilee biroo waliin qindoomina uumuuf dirqameera. Taateen kun deeggartoota paartichaa gammachiisuu baatus akka lammiileen biyyattii hedduu jedhanitti rakkoolee bulchiinsa duraaniin turan furuuf shoora guddaa qaba. Wanti miilana hedduu na gammachiise paartii haaraa arguu keenya. Kun sagalee wayyabaa paartiin koongirasii biyyoolessaa Afrikaa duraan qabataa ture dhaabsisuun paartilee biroo waliin akka qindoomina uumuuf dirqisiiseera. Kun paartii ANC irratti dhiibbaa guddaa uumuun uummatni tajaajila gaarii akka argatu taasisa. Bu'aa filannoo biyyaalessaa biyyattii haga ammaatti ifoomeen kufaatii sirna appaartaayidii irraa eegaluun teessoo bakka boota uummataarraa sagalee wayyabaa qabaachuun waggoota 30 oliif gaggeessaa kan ture paartiin pirezidaantii duraanii Neelsan Maandeellaa fi kan ammaa Siriil Ramaafoosaa koongireesiin biyyaalessa Afrikaa ANC'n sagalee filattootaa 42 qofa argateera. Paartiin morkataa biroo biyyattii Dimokiraatika Alliyaans sagalee 21.78 akkasumas paartiin pirezidaantii duraanii Jaakob Zuumaa MKN 15.59 argataniiru. Kufaatii paartiin koongireesii biyyaalessa Afrikaa waggoota 30 booda galmeesseef rakkooleen bulchiinsa gaarii kenna tajaajilaa malammaltummaa rakkoolee walqixxummaa fi alseerummaan lammiilee biyyattii biratti uumame akka sababoota ijootti kan eeraman yoo ta'u kanaaf ammoo itti gaafatamaan jalqabaa Siriil Ramaafoosaa ta'uudha xiinxaltoonni kan kaasan. Afrikaan kibbaa yeroo ammaa biyya lammiilee hojii dhabaa hedduu qabaachuun sadarkaa duraarra jirtu yoo ta'u uummata biyyattii keessaa 133 hojii dhabdoota kanneen keessaa ammoo 45 dargaggootadha jedhameera. Filannoo akka lakkoofsa Awurooppaanotaa bara 2018 gaggeeffameen paartiin ANC 57 erga mo'ateen booda biyyattii gaggeessaa kan turan Siriil Ramaafoosaa yakka malammaltummaan kan qeeqaman yoo ta'u Jaakob Zuumaa staanaan yakka malammaltummaa garagaraa raawwachuun aangoo ANC keessatti qaban irraa gaggeeffamuun paartii haaraa hundeessuun isaanii ni yaadatama. Kanas ta'e sana paartiin Neelsan Maandeellaa ANC olaantummaa aangoo waggoota 30 booda teessoo mana maree biyyattii paartilee mormitootaaf qooduun mootummaa qindoominaa mormitoota waliin hundeessuuf dirqameera. Akka gaggeessitoonni mormitootaa biyyattii jedhanitti dhimmi qindoomina paartileen mootummaa hundeessuu xiyyeeffannoo guddaa barbaada. Waan dandeenyu hunda ni goona. Kan nuti baatilee darba irraa kaasnee waamicha taasisaa turreefis kanaaf qindoominni ANC fi leellistoota EFF gidduutti uumamu biyya keenya gara kufaatii Zimbaabwee muudateetti geessa. Dhimmi hojii dhabdummaa, malammaltummaa, rakkoolee walqixxummaa, alseerummaa, rakkoolee kenninsa tajaajilaa fi kanneen biroo hojumanee mootummaa haaraa biyyattii isaan ijoo ta'uu jedhamee gamaam. Gabaasni kan Aljaziiraa fi Iskaay Niiwusiim. Filannoo Indiyaa gaggeeffamaa jiruun paartiin ministeera muummee biyyattii Naareendiraa Moodii BJP jedhamu dursaa jiraachuun himameera. Filannoon biyyattii 7 gaggeeffamu marsaa xumuraarra ga'uunis ibsameera. Mana marii biyyattii teessoo 543 qabuun injifachuuf yoo xiqqaate teessoo 274 argachuun kan barbaachisu yommuu ta'u gartuuleen paartii ministeera muummee Naareendiraa Moodii wajjin qindoomina uuman filannichaan milkaa'aa jiru jedhameera. Haaluma kanaanis waliigalaan teessoowwan 350 ol argachuu akka danda'an tilmaamni lakkoofsaa filannoo hojjetame akeekeera. Gamtaan paartii morkattootaa ammoo adeemsa teessoo 120 olii argachuu irra jiru jedhameera. Kanaanis Naareendiraa Moodii marsaa 3ffaa waggoota 5 dhufaniifis ministeera muummee Indiyaa ta'anii itti fufuuf carraa bal'aa akka qaban ibsamaa jira. Kunis seenaa keessatti ministeera muummee Indiyaa 3ffaa waggoota hedduu faangoorra ture isaan taasisas jedhameera. Filannoo Indiyaa bara kanaarratti filattoonni miliyoona 900 fi miliyoona 60 ol hirmaachaa jiraachuu Aljaziiraan gabaaseera. Chaayinaan xiyyaara hawaa nam malee imaluu qaama addeessaa kanaan dura biraan gahamne irraa qubachiiste. Xiyyaarri hawaa Chaanjii 6 jedhamuun moggaafame kun dilbata kana ganama bantii kibbaa Haayitii kan qubachuu bulchiinsi qorannoo hawaa biyyaalessaa Chaayinaa beeksiseera. Xiyyaarri hawaa kun ji'a tokko dura gara addeessaatti sochii galuun himameera. Kaayyoon ishees qaama addeessaa hangammaatti biraan gahamne irraa dhagaaf biyyoo walitti qabdee fiduuf ta'uun ibsameera. Ergama kanaan dhagaawwan umurii dheeraa qabanii fi addeessaa irraa barootaaf turan baasuun akka danda'amu bulchiinsi qorannoo hawaa biyyaalessaa Chaayinaa beeksiseera. Dhagaan Chaayinaan fuula addeessaa dachee irraa fagaatee kallattii biraan jiru irraa walitti qabdu kun kanaan dura walitti qabame irraa
adda ta'uudha jedhame. Kunis seenaa qorannoo waa keessatti argannoo jalqabaataa jedhameera. Xiyyaarichi haala milkaa'aa ta'een qaama addeessaa lafarraa fagaatee argamurra qubachuun isaa qorattoota hawaa biyyattii daran akka gammachiise ibsameera. Miidiyaaleen biyyattiis xiyyaarri hawaa kun nagaan addeessaa irra qubachuun ishee milkaa'ina seena qabeessa jechuun ibsaa jiru jedhameera. Qorannoo hawaa itti aanuufis boqonnaa haaraa kan bane ta'uu BBC'n gabaaseera. ETV afaan Oromoo irraa oduuwwan galgala kanaaf qabannee dhiyaanne osoon goola bindura al tokko hangafoota isaaniin si yaadachiisa. Hariiroon seena qabeessaa Itoophiyaaf Kooriyaa Kibbaa daran cimee kan itti fufuu ta'uu Kooriyaa Kibbaa daawwachaa kan jiran ministeerri muummee Abiyyi Ahmed ibsan. Biyyaalessaa paartileen siyaasaa ga'ee isaanii ba'achuu akka qaban pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa hubachiisan.